Kaayyoon adda bilisummaa Oromoo bilisummaa addi bilisummaa Oromoo immoo kaayaa Oromoo hundaati. Waan namni seensa adda bilisummaa Oromoo ta'eefan ol jedhee isin dura dhaabbadha. Namni ani asitti argu kun irra guddaan ilmaan kiyya. Akka abbaan ilmaansaa waa gorsuuttan waa isinitti hima. Oromoon guddaa ta'ee uumamuu namatu nu tolche miti, waaqatu guddaa godhee nu uume. Kanaaf hanga dhugaan uummata kanaa bakka itti deebi'utti uummata kana qofaatu nagaa dhaba otoo hin ta'in sabaa fi sablammiin Itoophiyaa keessa jiran dabalatee biyyooti gaanfa Afrikaa nagaan argatan. Nagaa fi dhugaan halkan tokkoofillee adda baatee buluu hin dandeessu. Faashisti Minilik irraa eegalee Oromoo haga mootummaa har'aatti mootummaan hundi qawwee hiiksiseera. Garuu nagaa gaanfa Afrikaatti fiduu hin dandeenye. Furmaanni nagaa argamsiisuu gaanfa Afrikaa Oromoo dhugaa isaatti deebisu. Dhugaa lafti mirgii fi gumaan hin dulloomtu. Bara baraa haaraadha. Jagnummaa isa karaa nagaas isa karaa biraas sodaa itti hin qabnu. Nagaadhaan qabsaa'uun obsaa fi jagnummaa gaafata. Nagaadhaan qabsoofnee himimmaan harmee keenyaaf abbaa keenyaa obbolaa keenyaa haquuf wanneen sana dura ta'uu qabantu jiran. Biyyi Oromiyaa nagaa fi tasgabbii argachuu qabdi. Mootummaan waraana Oromiyaa irratti labsee atattamaan dhaabuu qaba. Kana ka jennuuf eenyu caalaa lola waan sodaannuuf miti. Nagaan waan nu barbaachisuuf. Nagaan nu qofaa miti, ilma namaa hunda waan barbaachisuuf. Nagaa malee badhaadhinni hin jiru. Nagaa malee guddinni hin jiru. Filmaati kuni godhamee karaa nagaa abbaa Oromoon filate mootummaa ta'uu baannaan akka amma jiru kanatti lolli kun itti fufa taanaan tuttuqaan Oromootti baay'ata taanaan Oromiyaan biyya ishee dikileer godhachuuf dirqamti. Falli inni dhumaa isa sana ta'a. Kan biraa waan isinitti dhaammadhu isinitti himu ilmoon koo dhaggeeffadhaa. Addi bilisummaa Oromoo amantaa kamiifuu hin loogu. Amantaa hunda kabaja. Hini kunuunsa, inni qananiisa. Hini eega. Maqaa amantaatiin lafa Oromoo saamuun dhaabbachuu qaba. Amantaa ilmaan Oromoo hiyyeessa qotee bulaa lafarraa dhiibee dhiiga boosisu amantaadha jedhee hin fudhannu nuti. Waaqayyo ilmaan Oromoo boosisus hin beeknu. Rabbi ilmaan Oromoo boosisus quba hin qabnu. Amantaadha jennees hin fudhannu. Amantaa akka qees Onismoos faa godhan mana yaalaa, mana barnootaa, ijoollee guddisuu. Waraana bilisummaa Oromoo leenjisee qabsoon keenya akka har'a nu ga'u kataasise. Hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo duraanii, hoogganaa olaanaa adda bilisummaa ammaa Jaal Abdii Raggaasaa nu keessatti argamu hamilee nu kennama. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa dararaa wayyaanee keessa waggaa 1f ji'a 3 ol hidhamee kaleessa kagadheege yeroo dhiyoo kagadhiifame. Nu keessatti argamaniiru. Baga lubbuun haftan nuu jedhaan.